Hordoftoota kiyyaa ani koo jedheera Sumayyaanii qannaateetu Sayiidootti qannaateetu dhagaafan jedhu sobeen miti jechuudha. Suma dhugumaadha Sumayyaan qannaatee jirti. Yanii wuddi yanii qoonju Sumayyaa. Dhugaa rabbii hamma achi teessee qannaatu maaliif Sayiidoof dawwaltee nageenya buustanii walitti hin deebitan maal jechuudha. Indee mucayyoo kaleessa Sayiidoon yuutuubii isaa irratti waa'ee manaa faana fide jechuudha. Isheen akka jechaa jirtutti Sumayyaan akka jechaa jirtutti wal fuudhanii jiru. Aarii Rooziitiin ishee fuudhee jira jechaa jirti. Bargeet hin fuune kun soba Sumayyaadha. Yaa namni dubartiin ikkoo qinaataamiidha beektu mitiiree ni dubartoonni baay'ee qannaana isa keenya irratti jechuudha. Inna yaa waanuma qannaatiif amalee kan akkasitti Sayiidoo namatti intala kana hin fuune hawwiisan hin fuune dhugaa rabbii. Si jammar dammoo manadha kan isaanis taawwaqanii jechuudha. Innaa Sumayyaa keenya Sayiidoon adhas boris jaallata. Nageenya buusi itti dawwalii faana haasa'ii ijoollee isaa agarsiisii dhugaa rabbiin ni si jaallata. Ammaattu si jaallataas duukaa fi gaggiin situ kabajan qabu abbaa manaa keefi jechuudha. Yeroo baay'ee Sumayyaa gorree dubbanna malee Sumayyaa akkas balleesti sana balleesti jechuun hin dandeenyu bartanii haadha ijoollee waan taateef. Amma garuu badiin Sumayyaan qabdu dhugaa rabbii kanaa badii guddaadha jechuudha. Bakka namni hin dogoggoraa kan hin dogoggorre hin jiru sibiila miti namadha. Dogoggore mucaan kun kana dura dogoggora isaarraa immoo deebi'eera. Ijoollee isaatu agarsiiste. Too alitti araaramtanii Sayiidoon dubartii biraa bira hin deemu. Ijoollee shamarranii kan biraa bira hin deemu dhugaa rabbii. Maaliif inni koo ijoollee isaa barbaada. Situ ijoollee isaarraa fageessitu ijoollee isaa ookse jechuudha. Kun dogoggora kan keedha. Erga ati ooksite immoo nama barbaade fuudhuuf mirga qaba. Dhugaa rabbii. Ani garuu Roozii marabbumti Roozii fi Sayiidoo tokko haa ga'u. Dasna jiru jechuudha. Innaa keessattuu Rooziin dasnaan jetti dhugaa rabbii kanaadha. Innaa mucaan keenya walii gad tangalaatta'urra walii gad rakkachuurra jechuudha. Tokko fuudhee taa'uu wayyaddoo tokko jechuudha. Innaa Sumayyaa keenya nuti si jaallanna siitiinis garuu ijoollee isaa agarsiisi. Abbaa ijoollee kee fi ijoollee kee walitti fidi wal agarsiisi. Nuyi kanuma kan jennu.